Waduh kabajaman dhaggeeffattoota keenya nageenya waaqa ibsitee haa baay'atu. Mana keenya keessatti waan hojjetaa irra ilaala. Mana keenya keessatti har'a nyaata hojjetaa jirra. Garuu xaaraan irratti hin baane. Akkuma jirtanitti baga nagaa taatanii hin jaalladha. Yaa'u namoonni bira kanaaf suutanii dubbataa jira. Kanaafuu nyaata hojjechaa jirra koottamee jibsii kaas hin gushina. Manni xaaraan irratti hin bahin. Beelomte kanaaf qursii godhachaa. Suni kana namni dhufu jenna. Simmoo amma ofii keenya hojjetaa jirra jechuudha beelomte. Nur sama shunkurtii midhaan itti daddabalatu qaama. Innaa nagaa gaafa dullu. Nagaa keessanii kabajamtoota boleewwan keenya nagaadhaaf fayyaa jirtu naguma bakka jiraattanii. Kunoo kursiillee faayaan koottaa nyaaddaa kunoo kursiillee. Koottaa kursiin kunoo akkaataa kanatti qophaa'ee. Ganaa gatakkataa oltee jinduu ta'anii sagalee qabutti godhisi. Nagaadha koottaa kursii nyaanni amma kunoo kursii qopheechaa jira. Koottaa kursii nyaadhaa silaa kursii qopheessee hojii dhiyeete. Bilaan beektu kursii akka qopheessinu. Kanaafuu inni gaadi kooti itti daddabalatu waan daddabalatu kanarraa gajjadhu shunkurtii irra. Boodaaf sinan beekta. Kursi. Ish qoe gam. Takka bishaatti ni godha. Qara? Boodan. Takka bishaatti maalitti gootu beekta? Leetii qabuutu keessatti godhadhu. Dubbachaa jedhu gaayarri maarree mo'aa keessumaa si balaalani. Kun immoo uleedha laala. Deemne maali? Deemnaan. Qoraan kana yaanne akkatti abdii boboo ilaalaa tumaanish. Dhadhaa boodatti gootaan ta'e isin baay'ee. Meeqa? Dhadhaan waan jiru. Sittaaree? Yatti na'aa. Sinii jecha kursii qopheessuudha jecha ijjiina gubataa jira. Maal isaanii itti nyaata fi keetti nyaata. Sochoofadhuuti qadaadduuti booda waan itti dabaltu booda. Eesh qoe waliin nama bu'u. Kanaafuu koottaa isin jenna kursi nyaannaa warri kalee lafa nagaafachaa jirtan immoo kaaree 100 hin jiru. Kaaruma 200 biti gatii akkasini. Anaa gubashi. Sodaatte lamaan hin gubo. Biddeetu lafna kun. Nurkoonna biddeetu shinu kana cala nu guba laale nu bara. Warri kaaree 100 naan jettan hin jiru kaaree 100. Koe gaa kammasan kursi haa kammasan. Nyaata isin boode. Dhugaadha. Maala mamtu. Ngushita ol baate. Ol baate ngushitaani. Bakka koe gaati sanatti hin darbiin harka dhiqadhuuti. Biddeenas gaanu fuudhi isaanii tokko dhiqiti irra nu godhati. Akkana godhaa. Aini murame kana achi isaanii irratti biddeen mariitoo. Lakka kamiin kana Inni sun abishaatu kummoo. Inni abishaatu. Booda jechuudha. Qoe amma ofii keenya kursi godhachuu fi gooftaa kootu quban qabdu. Munduun kecha coggaarran kecha iyyaa jira. Isaan ganama waan ta'e godhanii dhufanii. Beekaa ta'inna waa doolla akka fiin dhuftanii kursii wayii. Eenyu maqaas? Lama doo waan nyaatti dhuftanii kursii? Kanaaf hin siin jedhe. Kanaafuu kaaree 100 nagaafattan hin jiru kaareen 100 kunoo kaaree 200 bitaa akkatti bal irratti godhaa. Garuu amma ijaartanii xumurtanitti hin galiin haala. Amma manni ijaaramee xumura bitaa akka hin galle hin jedhaan ijoollee wayiiti. Maala galanii birri. Qoe gaatachin darbii kan kee xumurani kootta malli wajjira. Maal goota beekta? Sochoofadhuutti ruusuma ni kana illee dhiqeeti. Qibaqima illee kanatti akka goota. Jechuun qibaqima irra koon qabu bishaata. Tibsiidha miti tibsiin hin turaayi. Odoo kana ta'e ammaan isin hojjettan kana odoo ta'e. Duratti bartanii duratti haadhii bira dabartanii. Sochoosi. Mucaa arrabsaa jirtaa bee. Indee? Akkana jedhaniisi. Eessumni kiyya tokko. Ataasa nyaachaa ture jedhee. Dhiisii akkana jedhi. Duratti. Arabaa maata. Akkanaallee miti ayya. Keenya motora miidhaan kan gadi taa'u. Harkaan gadi taa'u miila. Nama amachuu ni danda'amu. Keenya taa'anii miila fuudhu. Abbootii keenya duratti. Anutti asinuma jiru. Ani hojii san keessa guyyaa takka galeen beeku. Akaakayyuu kee duratti. Barra silaafin na gargaara. Kun halkamee ture yaase. Amma kanatti si godhaa jira koo gabaabinni kun sochoota. Waan beeku dimaa gabaabinni kan akka fidee kan daakuu beeku waan ta'eef kunni shunkurtii diimtuu urgaa odeeta malee
Ambrati godaan jiru. Sochoositi. Oodi meeti naawwatiin kana naari roos mari kan dhige fi sirriitti bareeda. Bishaan ta'u bootu maaloo. Laakkeen ta'u. Maal? Roos mal laakki naan bite. Waan ree kana immoo kana ree fide hin jedha. Bishaan xiqqoo hin jiru. Waliin hin gaane geebamicha. Bishaan itti qicee. Wanne bishaan. Ol bishaan. Ilkaan kee kun jarkama mana sitti fuula. Ilkaan aduu. Kullee suusu mariidha. Bishaan ilaali. Soogiddi kanaadha. Fidime si ilaala. Biqiloota murtee. Kun roos malitti goone geebamitti goone. Ofii keenya kurtii goone irra xiqqeessinee bee. Amma namni dhufanitti hin beeloo ni galee. Abbaa lamaa fidee. Eega. Soorsa. Intini fidime. Soogidda moo ta'eera ilaalidha. Sugubee. Lakki tinnanne hoo soogidda bana dhiisu nagaa dhume. Asuma keessa maguddoo. Bakki kun zeero meeqadhama iddoon nama jiru kun zeero maal jedhama duwwaa meeqadhama kun. Karaa warra dagaagaa kan beeku. Dhugaadhime ijoolleen nagaa taphee seessadhanii kanaafan. Ijoollee hojii obboleewwan kiyya tajiidha jedhama laas godhee doon taane tajiidha wayin immoo sabbataa masin hin jenna bakka. Maaliif dhuguma sabbataa tiraanspoortii birree 40 bichaadha sabbataarra. Sabbataa madaqa. Ana iluu magaala tajiidha. Jedheshi bakka waan eessa safarri kun naan jedhu yeroo koomentii irratti kana. Harrisa ana iluu jedhama. Gandi isaa duwwaa lama lafa. Soogiddi gurti baay'inaan akka wal lollu beekatu walitti soogidda baay'isuu jaallatta. Sochoositi waan sii godhu qaaratti si dabala. Kaara lukkaa bahu Zalaa baraan harka asitti hojjechuu qaba harka tokkoon hojjechuu hin qabu. Dhadhaa kiyyaallee sitti qixxeena gargitanii. Eega kun dhadhaan inni erga sila zeetiidha. Kana zeeti. Kun zeetiidha adda adda jaruu nagartu. Laal ka adda adda jaruu. Sorta bannaate beekanii bakka bishaan irraa baasi bakka qaaraatti godhi kan fuudhi. Intiniin achiin kurtiin intini daakama kan leetti hin gooneeti garuu. An harka tokkoon jira harka tokkoon hojjetu. gubatee isaa gubatee. Gootu kana achiin kurtii kan hiiki xiqqoo itti bin goone naafaaf booda jaraaf. Maaloo nawwii naa kaatibsii kana koottaa naas hin galtaan anu isiniin qalarfee oolaa bitee asitti. Koottaa nagumaan Gidee walaa kan lolaa gineessa. waraabni ni sulaadde. Ada dhiiga barbaanne. Dhiiga miti barbaanni isaanis immoo lammataa kana ofii koonatti hin tolle. Kun immoo inni itti nagaa dhugu jimbilaa fi shunkurtii adii daakamaa sana. Yaa urgeessuuf malee hin beektu tibsiin illee minaa amma kana barbaachisu. Bila tokko raqamasi sirba waaqayyo beelee dabe. Akkana gublee. Namni. Aja buat bayar je kau. Kumanda walina hamba. Malu juga. Bakka bedenu bude bosir kisi. Abet. Jaber masken dia tu al. Rukbota dalni. Mata lu mata. Sana pun kan. Matali ka gale ndaza. Kun moda ada kita ni. Gerso sa shibot rabai gudi ke. Mata lu bakka. Kayaknya nyano ante. Ankecha darbe karabida. Kursi jangan naro no bilu kursi bilu. Wajib gitu bu. Jana di sebidang no bude. Beti ya sarra bilu wale. Zari. Asas daerah sanyu lamman immoo dhiifama sana irratti wacaa jirra. Yaa umbeetu kaa hojiidha waan ta'eef iddoo hojiidha kaa wanta jiru. Dhiifama siniin jedha. Ofii keenyaa qursii fudhannaa qursii dongotti dhugaa akka isaatii meeqatiin kana firma shan ta'e kaleessa jechuudha kalee nu baree waan kun. Biddeen nu fuute rakkoon qabu akka irraa fuudhe harka keessa gubamaa nan godhaa akka gootu. Soorta. Yaa gootu. Akkota asirra godhadhu biddeen asirra godhadhuuti tiriitu bal'aa miti. Asirratti galabbate san waxicha. Garuu akka harka keessa hin gubne.
Ai rafu dalla fakkeessa rakkoon qabu amma isaan sana fixanitti. Kootu kaartoon inni jiru waa akkasuma. Kana macaanuun beektaa? Hachuudha qachaan hojii. Jechuun macaan ta'a. Galatoom ishee. Birii torbaatama kun. Wayin irraa muraamee inni iddoo sana akkasiin hin miine zoorsi lafa kaadhu waa si guba. Hundatti hin naqina. Irraa ragadduuti lafa ga'een. Lafa geeddu maaloo si guba. Tirii maafinneeti cilfaayi. Yooma yaadadha. Maali yookaan waan ta'e qabdu? Rakkoon qabu wanti qoyaa qabbanaa. Qabbanaa'ee itti fufaa beeksisa. Maaloo haaraa fixee beeyara. Gorii qoraan. Anaani. Geechoo laali laali. Maaloo haara sira jeese. Laali laali. Geechoo kana laali. Muruun inni nama dabula. Soorta nu guggushidhaa fi qorsii. Jalaa akkana wayyaa tokko. Ani rakkoon qabu. Sorsa akin ola. Ana taaraan jiru isaanii taaraan. Fidime hoo kophee qooritti asii maqaan qoy. Ati soorta girgirri nurraa bibiddeen kana nu gushaa ba'u. Innaa hojjetu miidhaa fakkaataa goggodhu. Galanni siif haa ta'u gooftaa koo nyaata kan nuuf eebbisi maqaa Yesuusiin ameen. Haleluuyaa. Hunda isaanii gushita Kan ofii qabu. warra hojjetaa jiru sun gushita. Awwa zabata. Maa hojii keessa akkasuma. Bareediteen. Inni kun maa eenyuudhaafi? Bakka irraa taa'ee wanti ni haa ta'u sirrii. Warra ganaan dhufu miti fudhugaa. Fudhu gushaa. Maala ishee boo qixxeen keessatti nattee soorta. Dhugan bishaan jiru. Maali jarra isin qubeette mijoon waatii bicha innoo bicha hojjette. Maal bichaa hojjette? Inka jentu garuu dhiifama guddaanaan godhaashi. Inka jentu jira. As gajima bishaan achi gisee tokko. Hee hodhufe. Gattiin tokko hojjette gadee. Kanaaf itti bishaan jarka kee xiqqoo naa gajeesh. Lammii dhufe moo abbee? Abbee fi lammiidha koo ganaa warra dhufan hojjetamaa ara miti. Hojjetamaa jira ammoo. Haadha maara kun kursii mammaatii malee maasi muddee. Gogi hin taa'in. Yoo aduun gushita isee gara uumaa itti adda iddoo isaattu. Laasha boo qixxee itti geesse. Furadhaa. Yookiin maal baay'ee matamee hojjetame. Baay'ee itti namni dhugaa. Itti baay'eete. Ameen ameen dhugumatti. Mana miltii mana hormaata mana Osoorta. mana itti beeksisni dhalatee Ameen. nyaata. Ameen. Ameen. Gushitee mucaa sana. Oras kayaan hin gushitu. Gushitu mucaa sana gushi maal taatee? Mucaan gushi. Baay'ee turii qabeedha. Garaacha akkasuma. Jeddiraan distiin naguu deeftee harka. Qabuu dadhabde. Kun gurguddas mee wala. Madalaatti xiqqaante irraa hambisi kan. Maaliif? Nama Raafuun hin jiraama. Raafuun hin qabu. Ana yeroo gahyaati kana bakka tokkotti hojjetaniiti. Nama kamiif koo kun hundisaa? Jilfaadhaan. Eega. Bidee ruubiidhaan. Ana akkasuma barbaadu bisa utirii irratti bakka tokkotti warra dhufan haa nyaatanii isaan wajjinu iddoo tokkotti haa ta'u muluun isaa eenyu sadaffaa tabbasa. manatti irraan hambisa kan manatti turanniti. Deemasi haa godhamu muluun isaa hin bisiina. Hin bisiinaa sin. Kana lakki warri lafa Harka duwwaan galan. hin ta'u Dhumaa kecheedha laatti. lakki dhugaa hin bisiinaa sin. Horii galanii. Lakki faasirraa hafu dhiisaa sin. Dheeraa. Dhugaa qoosaa kanaa dhiisi soorsa. Wannaa kanaan beeku boon. Maqaan keenyu sun Isaanitti godhanii. Magaalaa eenyu? Joe. Abeet. Iddoo fedhetti horii Dhumaa galanii waan galan. rabbiisitti. Hin ta'u Hinaafuu. xiqqoodha nyaatanii dhiisaa. Kunoo kun hin geechi. Maal taatanii joo ganame nama baay'ee dhufaa ganaa. Yaa dhufan hin gaafatu. Yoo didame. Kanuma immoo እንደገና Deebisnee xabbafnaafi? Eshi eshi hin taashi. Malee. Mucaa gugguusan gushii soorsa. Isaan maal ta'e? Hin qalladde isheen ganaa nama keechummaan isa achiis malee. Bakka kana sun kophaatti abishaa ture dhiisu.
Godhi. Maal sassaan itti fiffiti qasiisa. Amma kun guututti godhate. Viidiyoon biraati amma walitti deebinutti jira gaa wal argu. Ijji wal argitu. Kursii irra jirraa gogoon dhugame. Rakkise. Bakka maasini gochuu dandeenya reegaa nuuf qarchaashi. Ija keetu jechaan dura gaanuu. Mujaa kana gushimee maal isa gugguufaa. Kau nyaadee bakana dee. Nyaadaan. Tiruu maaliif ittiin goone? Tiruu nan godhama ture bee duraan kana. Kanattis hin goone kanattis hin goone maal taatanii? Tiruu ammaa koo hin Hingatanii jira. Goonnatti fuuldura jiru. Tiruuni tokkoo fi bakkeetti simma kana akka duriyyoo beeku. Akka akkasuma. Silaa akkas anuu akkasitti yaadeetti goggodhode. Ta'u viidiyoon biraatti walitti deebiin dhiifama guddaa kun qursii ammaanitti godhanne kana. Oodhaa maaloo azara. Aaraa achii isaanii fan.